harkafune dabu tota dege fitota kenya ku media kesan kankesho torban torban in torosa satellite gedabul summa facebook youtube in kanisim bregesu seganta gingilcha ti gingilcha kenya harra marsa torbata mi jaffa ragin jira torbata mi jaffa gu yahra qabete kanisini fiat journal tichkun qatalen kesan habtamu ullemu kanen seganta kenya faratatan youtube channel kenya subscribe like share gochu nagatu mura seganta kenya nu walintruan afirra ken yero kondati video kun ergan kun yose toltes riota kesan rapsu indegatina dabo tota dege fotota ke nyagin gilcha ke nyamarsa turbata mi jaafa gu yahara fro de du fera turbata mi jaafa gu yahara sagantan ke nya yeroba yi worrabi ya ndede mani worra qabso ge sen activist tota ke nya artist tota ke nya worra wanti san kale sa hasan arra hasan wallau kana hunda finne irra gingilchina harra mo saganta addan isini qaba gingilcha da gingilcha ke nya wani san hasan irra finne irra dubbo na ton tane qamu man harkimne gara saganta ke nya furadne dubne jirra makan sani bayi hayoto oromo ke sakankau professor iskel gabisa professor juntafa tinjeruni wara dipele bi masara afurkes kilo afurkesa qeron arite dudetti batani firaju jere me maka addadatu ke nama fi jira isanin harra gingilchu dabdemna no walin tura kesumman kenya harra kan gingilfamu debani professor iskel gabisat professor bagana ga nuftan bagana ga nuende kama wan gingilchu warbade ega yero baye namota wa hasa an gingilcha wani sin hasuftan mo bajira afan tigre afan amarifa afan oromo afan ingilifa unda kana walati fide gingilchu netul fana maluma fin kama fide asitin gingilchu de bakka kana tisna fere isinis afira gingilcha frotani asitar gamu kesani gudane singalate fat galata madilla ega professor garum gingilcha ko tande ma yero baye wayen kesani social media kana kesati baye ka akka hayu oromo tokoti wangarinis wangadenis hinamatamtu onto taga gari jiran baye kesani mo yero sin waltaji rasirbitan sirba kesani tokko biye ga fadattani argenture sirba sanan baye isin jinqi sifachu barbada akasuma simo dawatto taka anqeshu sirbiche wolin dawonne professor itdebida Say, I'm not going to be able to do it.
Kanaaf daggeeffattoota keenyaa wallee Professor Iskeel Gabbisaa remixii godhanii biyya keessatti taphatanii akka bohaartan abdii guddaan qaba. Egaa Professor garuma gaaffii kootiittan deema har'a baay'ee isin tursuu akka biizii taatan natti himtaniitu. Yeroo baay'ee maqaan keessan sooshaal miidiyaa kana keessatti hin kaasin hin jedheen jira. Keessumatti immoo erga mootummaan Dr. Abiyyi gara aangootti dhufanii hayyoota Oromoo diyaasporaa keessa jiranii warra TPLF mooraa masaraa kiiloo 4 keessaa qeerroon ari'ee maqaleetti galchee farda ta'anii dugdarra kaawwatanii fidanii masaraa kiiloo 4 galchuuf deemu isiniin jedhu piikcharri tokko immoo yeroo isin gara biyyaa dhattanii gara Tigraay tokko deemtanii turtanii borsaa gurraattii tokko dugdarratti baattanii Geetaachoo Asaffaa Geetaachoo Raddaa wajjin dhaabbattanii haasa'aa turtanii borsaan suni maallaqa guutuudhaan hin jedhan mee Piroofeesar waa'ee borsaa sanarraa maal nu ibsite? Borsaan sun xinnoodhamo guddaa ture akka isaan beeku. Borsichi gaagannu akkuma nama piikcharii irratti isinitti agarsiisu kana gurraacha yoo birri Itoophiyaa ta'e waan miliyoona tokko baattullee natti hin fakkaatu akka doolaariitti garuu doolaarii hedduu keessa kaa'uu danda'ama. Egaa yeroo baay'ee wanti kun waa'een piikchara kana baay'ee irraa haasa'ama. Waa'ee kanaatti gargaaramanii viidiyoon xiqqoo tokkos kanaan dura gallaqqifamee ture. Mee waa'ee kanaarraa isinumarraa afaan keessanirraa abbaa dhimmaarraa dhaga'uu barbaadna akka waa'ee kanaarraa nu ibsitanii barbaada Piroofeesar. Bareedaadha. Odaa wanti suni nutu kaase miti nama ati wajjin deemtu kaase miti dhokateetu kaase akkuma achirratti agartuu bakka inni itti ka'e buufata xiyyaaraa Finfinnee keessatti gaafa sana Jawaar Fayyo wajjin taanee gara Diridaawaan adeemna turre nu galchanii lafa VIP jedhan sana keessa nu galchanii nutis eeggataadha turre. Ustaaziin tokkos gama sanaan taa'ee eeggataadha turre. Geetaachoonis achi keessa turre. Kan jedhu immoo Taammaanyi Bayyanees namoota isaatii wajjin achi keessa turre. Itti siiqeeyyuu ani dubbiseeni Taammaanyi kana dubbisee haadha manaa dubbisee namoota wajjin deeman dubbisee kan isaa keessa hojjetan dubbisee warra kaanis dubbisee sanini yeroo xiyyaarri keenya ta'u eeggataadhan ture. Kan xiyyaara kan piikchara sana kaase kan isaas keessaa hojjetu Taammaanyi Bayyanaadhaa wajjin kan deemudha kan kaase. Kan kaases kan baasee isaadha jechuudha. Kanaaf fira miti kan kaase durumaa maqaa balleessuudhaatiif kaase. Kanaaf Oromoonis duukaa bu'eetii kan nafxanyaan kaase maqaa balleessuudhaaf itti ka'ee fudhatee keessaa bahee maallaqa oliinaatti rabbii jedhaati. Eerpoortiitti waliin laattu maallaqa. Baankiin jira baankiidhaan dabarsuu dandeessaa. Kanaaf akkaawuntii keessattuu darbuu dandeessu boorsaa keessatti maallaqa baatee deemee kan jedhamu achuma dhufa isaattu ifaa ta'uudhaaf hin danda'ama. Akka Hayilamaaram Dassaalenyi keeshaadha joonyyaadhaan baataniiti fudhatanii deemanii jedhanii duraan dubbataadha turanii yeroo ammaa jaarraa 21ffaa keessa callaa isaa baattee hin deemtu kun bara jaarraa 19ffaa keessatti kan callaasii kennamu yookiis maafiyaatti callaasii kennaa amma akkasitti hin godhamu yoo hin godhama ta'es karaa baankii godhama malee maallaqa akkasitti hin deemu garuu isqeef gabbisaa amma barbaadde firbirri abbaa barbaadde firbirri maallaqaan bitatti isqeef maallaqaan bitachuu hin dandeessu kan kana kaase Taammaanyi Bayyanee fa'i kan facaases isaanumadha isaanirraa fudhattanii taasisaa jirtu siinuusi dabalatee. Warra diinarraati fudhattanii taasisaa jirtu. Egaa amma abbaas kanaaf hin jedheem abbaa dhimmaa bira dhufinna wanta hin jedhee fi sooshaal miidiyaa keessa jira eessa akka ta'e jirutu amma Tigraayitti beekna malee magaalaa Finfinnee riippoortii boolee keessa ta'uu isaa ture fuunsi irraa dhageenya nuti akka dhageenyetti gaa akkuma dhageenyetti haasofna Tigraayitti yeroo horii fudhachaa ture dheeraa sana duwwaa ammoo miti Piroofeesar maqaan keessan gaa warroota jiran keessaa tokkummaa irratti tokkoffaa irratti ka'a. TPLF masaraa mootummaa keessaa qeerroon Tigraayitti galchee masaraatti fiduudhaa fi hojjetu halkanii guyyaa kanaaf miidiyaa dimtsa wayyaaniirraa halkanii guyyaa geeraraa ooluu isiniin jedhu afaan Oromoo duwwaas immoo miti afaan Tigiriffaanis gaafa dubbattan agarree jirra. Mee wanti kun hariiroon isin isaanii wajjin qabdan maanni jara kanaa hojjetu? Hariiroon qaban waa'ee maqalee deemuudhaaf yoo jette. Maqaleetti maa argamtee maa yuunivarsiitii dhattee jettee na gaafatte yoo ta'e yeroo sanatti sirriidha qeerroodhaan qeerroo kana keessattis gargaaruudhaan keessuma turre nuti akka uummataatti akka Oromootti TPLF olaantummaa isaan qaban keessaa fi aangoo irraa bu'anii argii bu'anii isaan maqaleetti galanii
yoo dhuguma namni galagalfatee ilaala ta'e yoo siyaasa beeka ta'e waanuma godhuun irra jirudha kan hin godhe haga ammaatti waan inni irraatii deebi'uun qabus barumsuma akka ta'u garuu gaafa sanas kan inni dhaqee Maqalee Yuuniversitiidha kan inni dhaqe. Maqalee Yuuniversitii ijoollee barattootatu Itoophiyaa irraa dhufetu barsiisa. Kan barsiisanis achuma Itoophiyaa hundarraa jira dhufanidha. Yeroo sana Maqalee Yuuniversitii duwwaas miti walloos dhaqee gaafan walloo dhaqe. Profeesar gaaffiin koo Maqalee deemtanii miti. Piikcharri sun Maqalee nuun jechaa turan hin jedhe malee. Ani isa deemuu keessanii sana hin kaafne. Sanarraa isin gaafachaa jiru. Hariiroo isin jara kanaa wajjin qabdan piikcharri kun egaa yeroo baay'ee isin tunutti mee malee. Yeroo baay'ee akka haasa'amaa turetti Maqaleedhaan nuun jedhan piikcharichi. Boolee ta'uu isaan mariifin isin irra dhagaa jira. Miidiyaa jara irratti immoo baay'ee mul'achaa jirtu. Miidiyaa isaan irratti baay'ee haasa'aa jirtu. Miidiyaa isaan qaban hundumaa irratti afaan Oromoo duwwaa miti. Afaan Tigiriffaanis afaan Amaariffaanis dubbachaa jirtu. Hariiroon isin jara kanaa wajjin duraan isin agarree hin beeknu booddana kana. Isin duwwaa sigaa miti kuni hayyoota Oromoon biyya alaatii qaban keessaa hedduu isaanii achirratti argamu. Hariiroon keessan isaanii wajjin maali? Jettame hariiroo maalii qabda jette hariiroo ani qabu. Miidiyaa afaan warra Tigiree jettu achirratti yeroo baay'ee afaan Amaariffaatiin dubbatta. Afaan Amaariffaatiin immoo kan dhagahu warra Tigiroota duwwaa osoo hin taane namni Itoophiyaa keessa jiru hin dhagaa. Oromoon isin dhagaa. Walaayittaanis afaan Amaariffaa dhagahu hundumtuu hin dhagaa achirraati. Kanaafis gaafa miidiyaa warra Tigraay miidiyaa haawus waan akkasii irratti dhiyaatu Tigraay duwwaatti dubbata miti. Afaan Amaariffaatiin kan afaan Amaariffaa dhagahu hundatti dubbata. Nama kuma meeqaan lakkaa'utu dhageessa. Kanaaf waa'ee kanaa waa'ee biyya keessa jiru isarratti dubbata jechuudha. Gaafa dubbatu. Afaan Tigraayiitiin dubbatta jechuun gaafa tokkodha kan hin dubbatte. Gaafa tokkittiidha. Isa mara kan isin afarsaa jirtanii jechuudha. Amma immoo biroo barachiisa keessa deemee afaan Tigraayiitiin isin dubbatte. Yoo afaan Ingiliziitiin dubbatte Ingilizii wajjin hariiroo maalii qabdaa jettee nan gaafattu. Yoon afaan Isaayinii dubbatte Faransaayidha wajjin hariiroo maalii qabdaa jettee nan gaafattu. Afaan Oromooniitiin yoon dubbatte Oromoo wajjin hariiroo maalii qabdaa jettu. Afaan Amaariffaan yoon dubbatte Amaaraa wajjin hariiroo maalii qabdaa jettee nan gaafattu. Kanaaf gaaffiinuma afaan Tigraayiitiin dubbatteetta hariiroon kee maali jedhan gaaffichumatu sirrii miti. Raanutti ta'een Piroofeesar Alaa. Afaan Amaariffaan dubbatamuun nama hundumaa dubbatanii beektu namni mana barumsaa keessatti hin barata miti. Namoota amma fakkeenyaaf qabsoo keessa Eertiraa turan yoo afaan Tigiriffaan dubbatan achitti barataniin kan keessan immoo sarpiraayizii banutti ta'e durii isii waan akka siyaasa hunbeenu aluma tokkichaan gaafa gadi baatanii afaan Tigiriffaa dubbatanii eessaa fiidan Piroofeesar waan kana namoota baay'ee keessa shakkii uumuu danda'a malee. Dhiiga koo keessa jira kanaafidha. Afaan Amaariffaa keessatti barattee gaaffii tokko afaan kan biraati kan hin dubbadde yoo afaan Arabaa dubbadde keessatti baratteedha gaaffii. Dhagaa ta'u malee waan ajaa'ibaa maatiitti ta'a afaan beekuun. Tarii afaan Somaaliis nan dubbadde danda'amaa waan afaan ajaa'ibaa sitti ta'a nan baratte ta'a. Hin baratta lafatti barattu qabda. Amma hariiroo qabaachuudhaaf jecha afaan kana barate gara jechuutti moo akka maaliin haasaan isaa akka kanatti yeroo haasa'an. Afaan hin baratta afaan akkuma isa kaan barattu baratte. Kanarraa kanafee. Waan hin argamin qaba. Kanaaf dhiiga keessa jira. Kanaaf bare lakki waa'ee dhiigaa raasaa. Ani waa'ee dhiigaa raasaa hin jiru. Hariiroodhuma sanatu afaanicha isa duwwaa miti Piroofeesar amma gaafa keessumatti erga lolli Tigiraayii jalqabee asitti hayyoonni Oromoo isiniin dabalatee hedduun keessa miidiyaa isaaniirraa baay'ee haasa'aa ooltu. Hayyoonni keenya amma isaaniif haasa'anii guyyaa tokko hayyoonni biraan Amaaraas haa ta'u Tigiraayis haa ta'u iddoo biraas haa ta'an. Oromoon hamma waggaa meeqa miidhamaa ture guyyaa tokko gadi baanee haasa'aa turan. Hayyoonni keenya garuu hamma gidduu kana waa'ee Oromoo dubbattan caalaa waa'ee isaanii dubbachaa jirtu. Kun qabsoo Oromooti bu'aa maalii nuuf buuse? Hin sobdu asirra. Isin irra caalaa dubbattu jettu waan lakkoofti hin qabdu. Kan Oromoo siin dubbanna. Kan saba garaagaraa siin dubbanna. Gaafa Sidaamaanii gaaffii mootummaa Itoophiyaatti dhiyeessee. Naannoo ta'ee ijaaramuudhaaf ture Sidaamaadhaaf dubbataa turre. Walaayitaan gaafa gabaate Walaayitaa irratti dubbataa turre. Hadiyyaan gaafa inni gaafate Hadiyyaa irratti dubbataa turre. Gaafa sana jaraamaa dubbattan jedhee namni gaafate hin jiru. Ammas immoo taanaan nuti dhugaadhaaf dhaabbanna. Ani nama Oromoodha si akkaataa itti guddadhes qaba. Yoo Oromoo taate dhugaadhaaf hojjetta. Dhugaan akka isheen sitti mul'atteetti maaliif dhugaan ilma waaqaati.
sidama birati dhugaa taate gaafa Tigraay bira geessu somantaatu wanti dhugaa. Kanaaf badii gaafa agartu waan hin taane gaafa agartu dubbachuun dirqamumadha. Amma immoo waa'een Tigraay addunyaatti dubbataa jira. Achi keessatti seessee waan Tigraay irratti ta'u laa yoo dhugnu isaa dhaggeeffattanii siyaasofti yoo ta'e warri kana dubbatan waan achirratti dubbataan jiru waraanni Tigraay keessatti amma deeme Oromiyaa irratti jalqabe. Oromiyaa irratti jalqabe. Lixo Oromiyaa irratti jalqabe. Kibba Oromiyaa irratti jalqabe. Waan amma Tigraay irratti addunyaan ergee deemsisaa ture sana Oromoo irratti godhamaa ture. Xayyaaratti fudhataniiti ajjeesaa turani Oromoo qalaa turanii irratti dhaamsanii qalaa turanii waan isin amma Tigraayitti agartan Oromiyaa irratti ta'aa ture. Oromiyaa irratti gara Tigraay deeme. Ammas immoo Tigraayin gaafa fixan immoo isinitti deebina jedhu. Jenosaayidii achirratti deemsisanii warra wal beekanii wajjin warra amantiidhaanis afaaniinis aadaadhaanis walitti dhiyaatan irratti sanyii bal'aa balleessu fixuu sanyii waan isaan deemsisaa jiranii gara keenyatti gaafa isaan galagalanii ilaaluudhaatii deemtu jenneet kan keenyaa wajjin walitti qabsiisne. Innis kan Tigraay irratti godhamaa jiru sun amma kan addunyaan marri irratti dubbataa jiru sun hundumtuu Oromiyaa irratti jalqabe Oromiyaa irratti dhumuudhaaf jira jenneet kan nuti dubbataa jirru. Wanan dhagahu barbaade akka kanatti kan nuti dubbataa jiru. Inni akkuma jirutti ta'ee garuu waan amma Tigraay irratti godhame waan Eertiraadhaa fi mootummaan nafxanyaa Tigraay irratti uummata Tigraay irratti goote dugugaan sanyii kan isaan gochaa jiran kun hundumtu balleessaa sanyii kun sirrii miti jettee dhugaa kana dubbattu taanaan ati nama iyyuu miti. Yoo sitti dhageessisu taate waan amma ta'aa jiru sun gudeeduun kun barbadeessuun kun balleessuudhaaf ka'uun akka namichi nafxanyaanii naannoo Amaaraa har'a kaleessa dubbataa ture uummata kana fixuun nurra jira jedhee yeroo inni dubbatu balleessuun nurra jira uummata Tigraay gaafa inni jedhu yoo kun sirrii miti kun ta'uun irra hin jiru jettee dubbattu ta'e nutti hin qabatu yoo ta'e jechuudha. Gara Oromootti waan hin qabanne walitti qabsiisne akka nuti deemsisnu sana yoo ta'uudhaa baateyyuu wanti ga'een akka kana addunyaa kamirratti yoo godhama ga'eetu ta'e. Waan nama irratti hin godhamnetti ta'ee dhugaadhaaf hin dubbattu taanaan dhugaansi keessaatti hin bahu taanaan nama miti ati. Nama miti goosittiin dhageessisu taate. Kanaaf nuti dhugaadha dubbanna. Akka Oromoon jedhutti dhugaan ilma waaqaati. Ilma waaqaa hin dhoositu dhugaa dubbatta. Boris gaafa narra ga'e namnis dhaga'uudha akka danda'u gaafati dhugaadhaaf dubbattudha jechuudha. Kun waa'ee Tigraayiif oo'uu miti uummata kan biraarratti illee yoo ta'e mirga isaaniitu tuqame. Sanyii duguuggaan nafxanyaan gochuudhaatiif adeemu kan Tigraay irratti godhe nurrattis gochuu deemaa jennee dhaabbatu jennee dubbachuun waanuma sirri waanuma sirna waanuma ta'uun irra jirudha. Sun gaariidha Piroofeesar. Ajjeecha ilmaan Tigraay irratti gaggeeffamaa jiru hundi keenya mormaadhuma jirra. Maaliif kun deebi'ee borqee Oromoo keessas dhufuunsaa waan oolu miti. Warri dhaqee ajjeechaa kana jalqabes maal jedhan isa kana hafinnu malee inni hafee galabaadhaan hundeechaa turan. Nuuf qophaa'aa turan Oromoof qophaa'aa turan isin garuu warri aktivistooti keenya gaammaa sababiin isin argadheefan isinuma irra deddeebi'e isin gaggaafadha malee hiriyoota keessanii wajjin warroota waliin miidiyaa keessumaa miidiyaa warra jiraarra haasa'aa turtanii utuma lolliin jalqabin iyyuu haasaa jalqabdan isin utuu ajjeechaan hin jalqabin haasaa jalqabdan hariiroon sun maaliif barbaachi tokkoffaan TPLF waggaa meeqa guutuu dhiiga Oromoo dhangalaasaa turte AOPD wajjin godhaa turtanaan jechuuf deemtu sun dhugaadha. Opiidiyoodhuma wajjin godhaa turan garuu warri immoo fuuldura bu'ee akka hoogganummaatti geggeessaa ture warra kana guyyaa tokko gadi ba'anii Oromoo dhiifama gaafatanii hin beekan badii balleessaa turaniif isin duwwaan akkamittiin dhiifama gootanii fi jara kana wajjin hariiroo jalqabdan hariiroon keessan kunoo qabsoo Oromootiif bu'aanii buusaa ilmaan Oromoo fuulduraattiin tarkaanfachiisaa kan keenya mana keessaa waan meeqa otoo jiru utuu isin qabsaa'ota keenya warra biyya alaa jiran kana walitti qabuutu dandeessu dandeessanii iddoo biraa dhattanii mooraa biraa ho'isaa jirtu isin jechuudha. Ilaammasi gaaffii hojjetu dogoggoradha jechuudhaaf hin jedhee maalifiti durattu utuu waraanni kun hin jalqabne waa'ee sanaa dubbattani yoo jette duris waan nuti dubbataa turre waanuma keenya waan nu achirratti qabsiisnee dubbataa turre bilxiginaatu ijaarame OPDOs maaloos deemsise. Tigraay keessaa bahuunsaa kan TPLF keessaa bahuunsaa sirriidha jenna. Sirriidha hateetidha kan inni bilxiginaa kana tokko gochaa walitti dabalaa jiru. Kan inni walitti dabalaa jirus aangoo mataasaa tolfachuudhaaf jechadha. Kanaaf warri Tigraay keessaa bahuunsaanii sirriidha godhanii jennee dubbataa turre.
waa'ee filannoo irratti filannoon hin biyya sanaa hin dheeratamu hin dheeratu ka jedhu irratti Tigraay filannoo dhagodhe Tigraay sirrii dhagodhe akka heera biyyichaatti akka heera naannoo Tigraay irrattis filannoon hin darbu filannoon darbuudhaaf hin danda'u hin danda'amu jennee kan nuti mormaa turre waa'ee Tigraay miti warra dhaggeeffattoota akkatti dhaggeeffatu hin beeku malee dubbiin nuti haasa'aa turre waan bilchinaan biyya keessatti gochaa jirtu dheeressaa jirtu dheereffattee aangoo ishee dheereffataa jirtu sirrii miti kan warra Tigraay garuu sirriidha maaliif akka heerri biyya Itoophiyaa dubbatutti akka heerri Tigraay godhatu filannoon darbuu hin danda'amu abbaan aangoo irra jiru immoo yeroo aangoo isaatii dheereffachuu hin danda'uudha dubbiin isaas garaa irraa haa ta'u malee Tigraay miti wanta bilchinaan gochaa jirtu sirrii mitidha jennee nuti bilchinaa kan mormaa turre kanarratti waan sii dabala immoo nuti jalqabaa jalqabne iyyuu anis ta'e warri amma iyyuu wajjin hojjetaa jirru jalqabaa jalqabee egga gaafanni muudame jalqabee OMN irratti gaaddisa raaladoorii irratti kan dubbanne dhaqaatii ilaalaa aanee namni tokko karaa kootii har'adha kan dubbiin kun karaarraa gorte namichi amma aangootti ba'e kuni sirrii miti wanni inni nutti agarsiise jedhe gaafa sana immoo wanni nutti agarsiise Itoophiyaan guddinni ishee gara duubatti hafe gara sanatti deebina jedhe malee gara fuulduraatti nutti nimne namichi kun sirrii miti gaafa sanaa jalqabnee waa'ee isaati mormina nuti gaafas jalqaba kan dhagahuu dide kan har'aan nu gahe warra isa deeggaraa turedha warra jala isaatti galedha warra gaafa sana maaliif akka goote kan itti garaa itti dubbattani maaloo jedhee wanta nuti jennu dhagahuu dadhabedha gaafa sanatti nuti kan morminu duriyyuu taanaan bilchinaa isa oromoo cunqursaa jiru hirna kaleessaa oromoo irratti baasaa jiru olaantummaa amaaraa hojjetudha namichi kun sirrii miti jennee gaafa dubbannu isuma mormaa turre malee Tigraayin deeggaruudhaaf hin turre garuu Tigraay sirriidha godhee bilchinaan sirrii hin goone kanaaf warra dhagahutu akkaataatti dhagahu dhabeeti malee akkaataan itti mormaa turre isa amma kunoo oromoo fixa'uudhaaf itti deemuudhaaf ture kana ammas kan dura dhaabbate warra Tigraay isatu isaa wajjin mormaadha ture kan wajjin sirbaa ture. Namicha kanaa wajjin kan Oromoo amma fixaa jiru wajjin kan sirbaa ture nu miti. Kan wajjin dhiichisaa ture nu miti. Nuti ganama ganamteeti jalqabnee karaan kun hin baasu. Karaa seera maleeti deemaadha jira. Karaa siyaasa maleedha deemaadha jira. Jenneeti dhugaadha dubbataa ture. Akka nutti mul'attetti dhugaan. Kanaafi warruma dhaggeeffatu gaafadhu siin jechuudhaaf hin jedhu wanta nuti dubbanne. Hayyee akka hayyoo Oromoo tokkotti garuu namicha kanatti sixxanii sirreessu wajjin hojjechuudhaaf yaaltanittu. Jechuun yoom hiree nuu kenname yoom hiree nuu kenname ganama gaafa jalqabeeti jalqabee diinummaa oromooti kan hin dhugeessu yoom hiree nuu kenne mee rabbii jedhaati dhaggeeffadha gaafa sana alaama siin jedhe gaafa muudame dubbiin inni godhe suni gaafa sana gaafa muudame dubbiin inni godhe suni kaleessa nutti agarsiise fuuldura keenya miti waajjira sanaa bahee lafa paarlaamaa sanaa bahee. Lafa waajjira muummicha ministeeraa gaafa galu miniliikiin nutti faarsa. Gaafa sana gaafuma sana miniliikiin nutti faarsa. Amaarruun gaafanne barre amaarri iyyuu ijoolleen ijoollee miniliikiyyuu miniliikiin nu faarsa jedhanii hin gaafanne miniliikiin nutti faarsa miniliik taallaaquu manii waan nuun jedhee Hayila Sillaasee nutti faarsa. Mangistuudha nutti faarsa rabbi jedhiiti akka seera Itoophiyaa heerri Itoophiyaa nama sana akka inni galchuun bara miniliikiin ani hin beeku seenaa keessatti hin beeka malee. Hayila Sillaasees hin beeku sirriitti yaadatu seenaa keessatti hin beeka mangistuu nan beeka waan hin keessa ture nan beeka isayyuu fuudhee nama nutti faarsedha achii bahee ganda amaaraa dhaqee Baahir Daar yuunivarsiitii dhaqee namichi kun Baahir Daar irratti sabboonummaan oromoo uummata oromoo gadi cabse sabboonummaan oromoo guddaa oromoo akka Afrikaatti akka Itoophiyaatti yaaduu dhiiseeti gandatti galche kanaafi qoratamuu qabaa jedhee kan ganda amaaraa dhaqee. Ganda amaaraatti kan akkasitti oromoo hamate kana utuu arginu kana deeggaruuf hin dandeenye hojiidhaan immoo olaante ani namni tokko jijjiiramni kun karaan inni itti deemuudhaaf danda'u yoo road map isa jedhan sana yoo qabaatedha yoo kanan qabaatu ta'ee cefumsi kun hin ta'u jechuudhaan yuunivarsiitiitti gaafa jalqaba deemne waa'ee managing transition jechuurratti isa booddes guyyaa lama. Heerri itti bahuutu irra jira jedhee aan Isqeel Gabbisaatu yuunivarsiitii keessatti konfiransii guyyaa lama deemsise achirratti beektota jedhaman hundumaa deemsisnee funoota
kaartaan sun road mapping sun akka akka ni ta'uun irra jiru karoorri ce'umsaa maal ta'uun akka irra jiru achirratti irratti mari'anne kana malees addis istaandardii irratti horn of afrikaa irratti anuu barreesseera karaarraa ce'eera jedhee barreessinu waamini addabaabaayitti biyya sana dhaqe biyyuma Itoophiyaa sana keessatti televizhinii irratti karaarraa ce'eera wanni kun karaarraa ce'eera jedhee ani iyyuu dubbataadhan ture. Kanaaf maal gargaartu yoo jettee karaarra kan buusuudhaaf kanatti gargaartu kanarraa hiikaate. Karaan irra cehumsaa kanadha. Biyya addunyaa keessatti gara demokiraasiitti cehuudhaatii kan tattaafatan biyya baay'eetu jira. Muuxannoo baay'eetu irra jira. Muuxannoon suni irraati barachuun nurra qaba. Yoo kun ta'uudhaa baatee gara abbaa irrummaatti deebi'aa jira kan jedhu kan hin barreesse October 2018 kan hin barreesse. Karaarra bu'i jechuudhaaf. Baay'ee gooneera. Karaarra ce'eera jennee gaafa nu dubbannu anarratti duulaadha ture. Karaarra ce'eera gaafa jennu anarratti duula ture gaafa sana. Amma gara booddeetti deemne gaafa laallu afaaniif dubbachuudhaaf televizyiin irratti miti. Akkuma nama siin jedhe barreeffamaan jira wanti kun. Addis Istaandard, Horn of Africa irratti barreeffamaan wanta jirudha. Karaarra ce'eera. Semi authoritarian ta'eera. Abbaa irreetti gara garaadha jira namichi kuni. Kun gara 2018 Angorretti bahee tureerraa. Inni aan karaarraa baheera hin dhagahamu namatu nu dhagahuu didee siin jechuu hin jiru. Yeroo sana keessamee Piroofeesar akkuma amma gareedhaan hojjennettanii aktivistooti garee qabdu turtan isinii fi Jawaar yeroo tokko galtan biyyatti. Biyyatti gaafa galtan sana naannoo Harargee keessatti deemtaniitu nagaa jiraa mootummaan kun mootummaa Oromooti jettanii galtan biyyatti. Isin arraba keessanirraa viidiyoo ragaadhaaf yoom fiduu baaddeyyuu gareedhumaan akka galtan sanatti Jawaar waan akka siyaasaa ture waliin Harargee gaafa dhattanii dubbattaniitu mootummaa isuma kana barcuma jalatti tissuu qabnaa jettan. Waan hin jedhe hin jenne hin jedhe. Garee tokkoon turtani. Ragaan qabu jettee waan ragaan qabne irratti anan gaafatin. Garee tokkoon turtani akka gareedhaan waan jettanii fi akka aktivistootaatti waliin galtanii namni waliin fakkaannetu walii wajjin deemuu hin danda'u waliin lamma jechuun sanamaaf jettaniif miti. Yaallattanitti immoo yaallessa jechuu sanaaf hinitu yeroo sanaaf balballi isiniin banamne mootummaa kana keessa galtanii sirreessuu yaallee Geetaachoo Raddaa immoo Dooktar Abiyyiitu isinitti dhiyaata jechuudhumaaf afaan keessan nama beeku tokko nama afaan keessan hin beekne tokko ani dhiigaan Oromoodha jira egaa namni biraan Oromoo miti ittiin jedhu ani Oromoo miti hin jedhu inni Oromoo ergite isin Oromoodha Geetaachoo Raddaa iddoo biraarraa dhufe isatu eenyutu isinitti siqa wajjin teessanii akka hayyuu tokkootti mari'attanii. Furmaata itti laattanii Oromoodhaaf kun hin baasu jettanii wajjin hin dubbattanii. Waliin hin dhahin. Geetaachoo Raddaa wajjin anaa taa'ee mari'atu agarsiisa. Geetaachoo Raddaa wajjin isinii nagaa wal gaafatu nu argee. Nagaa wal gaafate. Marii keessaniif hin turree keessan hin beeku. Gaaffiin kee gaaffii sirrii miti naan jettu. Gaaffiin sirrii wanti hin ta'in hin jiru akkaataan itti gaafadhu tarii sirrii hin ta'u ta'a malee gaaffiin sirrii dhuma. Isin garuu akka barbaadde ittanaa deebisuun mirga keessatti. Akka amma jettetti waan Geetaachoo wajjin sitti himeera. Natti hin ta'e. Abbaa kaasee sitti himeera. Yoo amma irraanfattee itti ta'e malee sitti himeera. Anaa isaa taa'ee mari'atu hin agarre. Anaa isaa wajjin nyaatu isaa wajjin dhuguu hin agarre. Waan hin agarre irratti ofumaa gaaffii jira jettee nan gaafate isa kamtu sitti aana jette. Geetaachoo Raddaa aangoo hin fudhanne gaafa sana. Kan aangoo fudhate Abiy Ahmed. Kan nama kawaa balleessuu danda'us kan tolchuu danda'us Abiy Ahmed. Oromoo keessaan bahee jedhee waan deebisetti hime deebisetti keessa nan gaafatee Oromoo keessaa bahee jedhee dhiiga Oromoo irratti kan ol bahee sirna nafxanyaa Oromoo irratti kan ijaaruudhaaf bahe Abiy Ahmed. Karaa maalii natti siiqa? Gaafa jalqabe irraa jalqabee kan Minilikiin natti faarsu. Kan Minilikiin natti faarsu biddeenichi jalqaba dheeraa irratti argamee siin jechuudhaatii hin jedhe. Isa irratti immoo maaliif sirreessuudhaaf hin hojjenne yeroo waan as jettu irratti sirreesseera. Kanaa achi Harargeedhaa deebitanii akka jettanii waan jettu irratti aktivistiin baay'eetu ture. Gaafa Tigreedhaa wajjin baay'eetu ture. Aktivistii sana keessaati kan biyya alaati hojii hin arganne argachuus kan hin dandeenye. Biyyatti galee kan achi keessaati nan nyaadha jedhee gale nan nyaadha jedhee aktivistiin gale baay'eedha. Isaanii wajjin tokkummaan qabu. Addaan baane jechuudha. Kan yaadaanis addaan baatu jira. Inni kaan nan deeggaraa Abiyyiin kan jedhu jira. Ani immoo du'a namaa taati malee saba hin deeggaruuf hin qabuun jedhi jalqabaa jalqabe.
kanabi nuta era motumma oromo ol bahira kajedo at skel gabisar arabasar agise in bet mari utonnim pufin utona bichkun angoti olim bahin namichkun sirri mitede worro activist ke settu kan bormatobe skel gabisati isan wal yoga bachiran de sagin yechulinge worro ma wajji wali gallu rat wan rat wali gallu rat wan rat wat abije why abi ahmed rat garu enyo jinu wali gallu warra wajjin walii gallee namichi kun oromoodhaaf hin ta'u hin ceesisu Itoophiyaadhaafis hin ta'u gara ceesisuun deemu karaan irra deemaa jiru karaa adda goggoraati kan jedhu ila onkoleelessa 2018 irratti waan barreeffame addis istaandard irratti kan barreeffame dhaqaati ilaalaa an hideera yeroo jalqabaati jalqabee anarraa garuu waan dhageesse hin qabdu laa namichi kun isinii ta'a kan jedhu utuunni aangootti hin bahin utuunni aangootti hin bahin namichi kuni Mimicha ministra ta'u dhaafi hin gahu. Hin gahu hin ta'u namichi kuni. Amalli isaatiinis akkaataan itti dubbatus yoo hin yaadatta ta'e harkaa mulamu. Gaafa namichi kun jalqaba ba'ee afaan Oromootiin namatti dubbate galma aadaa giddu galeessa Oromiyaa sana kan jedhan Finfinnee keessa kan jiru lammaan bakka bu'e jedhee dhufe gaafa inni dubbatu waan afaan Oromoo baree dubbatu malee afaan Oromoo nama beeku leenatti hin fakkaanne. Gaafa jalqaba afaan isaa ba'ee afaan isaa irraa dhageenye. Duraachi jalqabeela gaafa dhubarra wajjiniin ture. Utuunni aangootti hin bahin hin ta'u kun dandeettii nama isaan qabu. Biyyatti hin beeku. Seenaatti hin beeku. Seenaa qabsoo Oromoos hin beeku. Uummata Oromoos uummata Itoophiyaas hin beeku. Itti fakkeessa namichi kun is unfit prime minister ta'uudhaafi kan jedhurraatiiti irraa hin maqne isiin jechuudhaaf hin jedhu. Baay'ee galatooma Piroofeesar. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa egaa har'a nama guddaa tokko wajjin wal giggishaa jirra. Na hollachiisaa jiru gaadhiifama naa godha. Maqaan keessan yeroo baay'ee durarraa kaasee duraan nafxanyaadhaaf ergamu isiniin jedhu. Deebi'anii immoo OPD'dhaaf ergamu jedhu. Amma immoo TPLF isiniin jedhu. Piroofeesar Isqeel Gabbisaa kun meeqatu jira? Gidduu kana immoo Keeniyaa dhaqanii dhufanii abbaa duulaa wajjin mari'achaa turan fa'aa jedhanii barreeffama adda addaa argaa jira. Piroofeesar meeqatu jira? Inni lafa yuunivarsiitii keessaati biddeenaaf jedhee hojjetu tokkumatu jira. Yoo eegin ergamaa jedha aangoorra kan jiru hundumaatiif ergamaa jedhanii haasa'u yoo ta'e gaafa naffanyaan jirtus naffanyaa ergamaa gaafa siifeellatii siifeellatii warra kaanee argamayyu dogoggoradhaa jechuudha. Dogoggora guddaadha. Eenyuyyuu argachuudha kan danda'u. Akkasittu mataa jabaa ta'a jedhu. Warra hundi wajjin turreyyuu mataa jabaa ta'a jedhu. Mataa jabaa ta'e jechuun waan ofii isaatiin itti mul'atin waan ofii isaatiin beekin hin hordofu jechuudha. Kanaaf yaada koo nan jijjiira. Yaada koo akka haalli jijjiirametti akkuma saayinsiitti waan haaraa akka agartitti yaada kee namni jijjiiruu danda'u irra jira. Kun nama yoo taate yoo homo sapiens sammuu yaadu keessaati qabda yoo ta'e haala jijjiirama wajjin jijjiiramaa deemutu sirra jira waan yaada ati qabdu jechuudha. Gaafa duraanii addunyaan geengoo wayitii kan jedhamu hin turre akka gabateeti irra deemte dhattee irraa koftaa jedhama ture. Evidensii haaraan gaafa dhufu garuu inni hin jijjiirama. Kanaaf nama yaada ofii kootii itti amanee hin deemuna. Yoommoo wanni itti amanee deemaa ture waan haaraa yoo agarsiise wanti na jijjiirse yoo jiraate immoo nan jijjiira. Akkasitti hin deemne malee eenyuuf ergamtuun baatu. Ammas immoo taanaan ergamtuudha ta'a Isqeel. Dhimmuma Oromoo keessattuu yaada ofii isaatiif hin amanin, ofii isaatiin fudhatin, hin hojjetaa jedhee namni yaadu gowwaadha. Hin ergamu eenyuuf oolu. Biddeen tokkotti kan nyaadhee bulaa, isheen immoo bitachuu nan danda'a. Kanaaf waan ani ergamuuf hin qabu siin jechuu hin jedhu. Kanaaf amma hariiroo TPLF hojii hin qabu jettanii miidiyaa isaanii irratti affeeramee dhuman waa'ee Oromoof waa'ee biyyattii Ranaasaa hariiroo tokko hin qabu jechaa jiru. Qabaadhe sitti nuu. Hariiroo eenyu wajjin qabaachuu hin danda'an ta'a. Maaliif beektaa? Ani nama tokko. Hin ergamuun siin jedhe eenyuuf. Hin ergamuun siin jedhe. Waan ofii kootiitti amanee hojjetta waan dhuunfaa kooti. Waan beekuu nan gargaara. Kanaaf amma ati hariiroo qabdaa jettee asirratti akka poolisii yoo na gaafatte yoon barbaade siin deebisa. Yoon barbaade siin deebisu. Maaliif? Maaltu na gaafatana? Waa tokkotu jira. Maaltu na gaafata? Eenyu? Waa tokkotu jira. Eewwatu na qaqqabsiisa. Waa tokkotu jira. Eenyu hojjechiisa. Waa tokkotu jira. Isin nama dhuunfaa miti.
Makan ke sana kan isin kau hayu orang mojat amet. Ummat aku tuh barin isin bersih fateh. Isin ini le sebab in kan isin gavan nuvi utuh profesor esken nemu atau kau nemu akasito kau teh gavi kan ayu isin in gavan. Garu makan ke sana title itu dua kau nanti juru hayu orang mojat jero tujur. Gari isin ujat tan ummat aku inya tu farpam. Gade isin ujat tan ummat aku inya tu tikat. Kanaf isin gavan. Kanaf itu wayang ke sana nugal. Malah kanamat umfato kau tu wayang ke sani. Akak jiranya tiada bine, wanita sinufatta, wanita singgalten, akak sin olten, nanggashu. Garu akak hayu oromo to kote wayan kesa naila allah. Oromon hayu tak abang kesa amuras. Ummat akak negara to kote sir resudan desu, ummat akak negara to kote jali sudan desu. Kanaf wayan kesa nuribe, gama gingil chatille isimfinne. Me garap politika kanak kesa mutik bokonna. Ayah, wanah mana terasing David not posisikan na. Ayah, ga abmale, sobat nujek. Orang orang ugal kah bah, ugal sahaja rasa nak ihin beko. Mana nampak sistem ajaru ni abang berbad dengan irgat tu, abang berbad dengan jorsi tu. Ugal orang orang hamba anak nak galit isi antiks. Waktu afur, waktu jam, waktu jam ada garis orang batu deh najer. At orang orang full duit kan lagi jatuh. Ugal sahaja rasa ihin maknes, ihin makus. Isa amat negarat tegaru hariro abang wujud abdah kena. Yaitu abah wujud negarat hariro hidup yang lebih wujud abdah yaitu negarat. Abah tu hariro lagi duduk abah dah tanya ni nama tu abah tu kumpat kamu itu jadi imarra abdah yaitu hiskel garu nami tok. Itegarat sama furate ofisah sama furate. Uga akat timur ate buat tuhan jatuh bete. Enyo jin olte, enyo jin dubbete, enyo jin hasofte, enyo jawanya te, enyo jawaru te. Enam ini gak betul ni rancu musim kecagiran. Garu wajah tak apa, wajah tak umat akan ada kagalekah. Enyo yusuran berkesisi. Uga oromo in oksu, uga oromo in darsu. Haka oromo kabu isahi lubu konan kena. Karena Kenya ekonis, wansal pasit tempakari. Jor acara kes aku orang Islam kan, abadulah wajin dubbete, marorah wajin dubbete, bitch, abano wajin dubbete, bahirayu, jerayu ber, abano wajin malargi, raga kan kampahijer. Isa istari lah wajtani, odogola keisah kan, orang monhasa aje, malgo tekan je, pernah curan naga, keturun desa, hati malgo tekan je, kan abdunya te bahiru ber, mayoru laf, enyo wajin akan dubbete. Hatta umale, hatta orang monrati hin cedwan, akar timur lah timur. Gergar satu kotoran yang berbagi, enyu ni akan ada berjumpa dengan wanita itu amanisa. Uga orang mesti hak abis satu borong abis satu kan nama hujan itu amade, nama dabsu ini, isan dabsu, isan rasilah si full rajira, rumah orang mesti ini, isin mah full rajira. Karena abis golak heis ada ni, la warum mak kagore jiran ni, makamakah hari kalau betul ni, abdam. Nampun tak cik asbahe, kuno si kagore teragam kabah jadi cik kan asbah hujiru. Sih, tapi aku kan nama aku nanggil sih, kan agak betul aja loke salah sih. Ati jutaan kan arrest raya kan, bosun jadi akaje ani order isu. Jatuh tu. Enak akaje order isu suni. Abang aku betul orang pun takka. Abang aku, anak tu jadi nama cias bahu ni, agar tu, injur, hamil aje tu, ganbu makaisati, gola kaisati, hamat wek tu. Namun itu kata aku, gola kaisan nanno, ganda kaisan nanno, hal khalal kani ni dem, ifat tak cias bah. Akan jadi tegar, kon mal teh jadi tegar, firma gak tak kisah kasi, akan himur over berlaku sebenarnya. Karena hari one buat gula kisah, si garu irasi tu betul mula rejera. Nama purja Yesus hati, kon dendro. Nama iskere nama ijazah kisah ilal, ni argu hati sindan Yesus. Karena hari mesti warra hak anis teh, warri mal jinjuran hakum orang mod kerupan. Karena malai rade majer teh, orang malai ikh sajer teh, ni orang mod ayu kan istimewa tu. Ammas kan lulus, ammas kan dupan lulus. Ummat orang mesti, uga orang mesti, hak orang mesti, mana malak hati mesti ber, anggota hati mesti, anggota ni jufur ni lah, ni dora juga bukan ni dora ni ber. Kata dia sekejap orang orang yang na isahin aku yang dewa dagel ni terus, terus tiada orang tu orang itu kerja orang kau fikir, nanti anggota pendem ni hamne, ammat anggota pendem ni, hingga hamne tu, pasti ni lupa. Gumah cebut tu, berbanding nama sok cunur, mana anggota bis. Malakabis,
Indem asi acci kennina malee acci as kan nuu dhufu jiru. Maalan ittiin godhadhu maallaqa keeshaa guutuu keessan ittiin naqadhu. Maalan ittiin bitadhu. Biddeen tokko nyaadhee qabduudhaaf hoottaa rakkoo hin qabu rabbiin haa galatu. Kanarraa kan dhabe nama maallaqa as barbaadu miti nama aangoo as barbaadu miti kan ammoo argitaniitti waggaa amma waggaa torba la waggaa torba isin fuuldura jiru. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya egaa akkuma daawwachaa jirtan Piroofeesar Isqeel maqaan isaanii baay'ee sooshaal miidiyaa kana keessatti akka bitamanii hojjechaa jiran irratti haasa'amaa jira. Qabatamaadhaan viidiyoodhaan fuudhee waan hin gingilchu waan hin qabneefan oduu ala kana haasa'amuuf mee isaanumti deebi'a kennanii afaanuma isaaniirraa akka dhageenyuufin isaaniin isin affeere. Piroofeesar mee gaaffii biraan qabu gaaffii hin qabu waa'ee kitaaba keessan jimaa irratti barreessitanii isin seenaa keessan akka hin dhageetti nama amantaa keessatti guddateera. Maatii Onusmoos Nasiif keessaa is nama tokko jedhanii waa'ee jimaa irratti barreessuun maaltu isin kakaase jimaa kana dhannamtanii beektu? Jimaa nan qoratti. Waa'ee jimaa nan qoratti. Akkuma namni waa'ee bunaa qoratu. Jimaani kaash kiraappiidha. Isan warra alambatu waa'ee inni ilaaleen warra qotan warra konkolaataatti fe'an. Konkolaataa irraa buusan kan marani kan laastikiitti galchanii biyya alaatti erguudhaaf hojjetani kan baalatti marani hojii guddaadha siin jechuun hin jedhu dinagdee guddaadha waa'een jimaa. Mootummaadhaafis bunarratti yookiis abaabootti aanee yeroo baay'ee sharafa doolarii kan biyya alaatii fiduu mootummaa naannoo Oromiyaatiif awwadaayiif. Diree dawaadhaaf galii guddaa kan galchudha. Kan inni kana siin jedhu waa'ee jimaa gaafa jedhani waa'ee alamfattuu isaa duwwaadha yaada namni. Garuu inni qotatu amma warree Harargeeni garree Awwadaayi naannoo Awwadaayi Haramaayaa Kombolchaa amma immoo gara carcar kana keessattis baay'atee kan deemaa jiru yeroo sitti hin fixu maaliif akka isaan isa qotani irratti hin fixu garuu jireenya qotee bulaa sanaa fi hundee jireenya kanaaf waa'ee dinagdeeti kun. Waa'ee oomishaati kun waa'ee qonnaati kun yoo kitaaba nuti barreesse sabtaayitilii isaa argite jimaadhaa fi jijjiirama agirikaalcheral tiraansformeeshin jedhe. So waa'ee qonnaati gartokko waa'ee dinagdeeti waa'ee jireenya namaati waa'ee qotee bulaan akkamittiin waa lafarratti waan facaasu sanarratti murteessu yookiis lafa xinnoo qabu sanarraatiiti oomishata akkamitti akka inni guddisu isa akkasii waa'ee dinagdee isaatiisiin jechuu kooti waan. Waa'een jimaan nama qoratee waa'ee amantii miti kuni waa'ee eenyutu qama'aa jiru mitiin dheenyi achiyyuu hin geenye waan ani qoratte. Waan ani qoratte warra oomishuu fi warra gabaatti baasu waa'ee uummata Harargeeti kan hin qoratte jechuudha. Uummata Harargeetu aadaanis achirratti hundaa'a kan Hararge. Aadaa isaa duwwaa miti waliin jiraachuun uummata isarratti hundaa'a. Garuu isa caalaarrayyuu. Aadaa yeroo dheeraa qabaachuu isaa duwwaa osoo hin taane jireenyuma isaatu qotee bulaan qonnaan bulaan achi jiru jireenya isaatu irratti hundaa utuu jimaan hin jiru ta'e akka jaarsi tokko yeroo sanarratti mitti akka jaarsi tokko waa'ee sanatti otoo jimaan hin jiru ta'eeti beektaa naan jedhe lubbuun kanniisaa maalirra jiraa naan jennaan mataashee irra waan akkasii jennaan lakki mundee isaa irra jiraa maalinnaan isarraa buqqaaste jennaan hinduuti jedhe. Irraa buqqaaste jennaan hin duuti kan dhiisisu. Qotee bulaan addanaa akka kana jimaarraa fuute jennaan hin dhumaa. Kanaaf jimaani jireenya isaati. Kanaaf kana qoratte malee akka nama economic history, anthropology qoratetti kan hin qoratte akkaataatti jireenya namaati malee akkaataa uummata keenya Harargeeti malee waa'ee amantii miti kuni economics isaati kan inni qoratte jechuudha. Production and exchange isaati kan hin qoratte. Hayyee hedduu galatoomaa Piroofeesar. Mee gaaffiin biraa kan inni isiniif qabu sagantaa koo garuma xumuruu jala ga'een jira. Gaaffiin inni silaa gaaffii gara mootummaatiin gara daballoota mootummaatiin aktiivistoota isaaniitiin waan haasa'amuun isin gaggaafachaa ture. Gama biraatiin immoo wanti gidduu kanammoo isiniin jechaa turanii aktiivistooti biyya alaa jiran kun akka nama dallaarra taa'edha jecha kananis kanan duratti gargaarameen ture. Namni dallaarra taa'u kuni yoo keessaa sareen itti yite achitti utaalaa achiyootti dhufti asitti deemaa. Kanaaf kaayyoon isaanii yeroo hundumaa kaayyoo tokkoon qabanii garuma argayitti deemu qabsoo Oromoo gama tokkotti akka luucca'u hin gargaaranii
keessumatti iyyuu waraana bilisummaa oromoo waboo cinaa akka dhaabbataniif namoota hin kakaasanii gidduu kana immoo ODF yookiis immoo oromiyaa difeens foors waan jedhamu ijaaruuf deemu waan jedhus oduun akkas akkasii kun hin jiraata. Mee kamarratti deebii maal nu laatu? Dallaarra taa'u jedhanii? Akka nama dallaarra taa'u jedha. Tokkoffaa jira waan dhagaawwatu tokko piroofeesarii meeqatu jira jechuudha. Maqaan keessanis baay'ee dheeraa. Maqaan koo gara hara argeetti gaafa waa'ee jimaa kana dhagaatee achitti Sheek Ismaa'iil maqaan koo. Maqaan abbaan koo naa baase immoo Silaasii. Maqaan abbaan koo naa baase yaada isaa dha. Qeensi kan jedhu kan naa baase kan na guddise Akkookooti. Akkookootu haati koo na deessee hojiitti deebi'u waan irra jiruu fi Akkookoo biratti na dhiistee Akkooma kootu na guddise. Ilma Akkoon guddise waan hin ta'eefi maqaan akka naa kenna. Malee maqaan abbaa koo naa baase yaada isaa dhageessu. Kanaaf maqaa baay'een qaba irratti siin jechuudhaaf hin jedhe. Amma immoo dallaarra taa'an immoo yoo maqaa koo ta'e. Isheen kana hin taatu ana irratti fettiin godhu hin taatu. Maaliif isuma jal gaafa jenne irraati sochoonee jiru beenu nuti. Ani silaas aktivistiiti. Aktivistiiti. Warri amma wajjin hojjennu solee warri kafne aktivistiin gartuu tokko kan ture kan OMN irratti gaaddisa dhaabaduu irratti baay'ee hojjetaa ture kun isaan keessaafi kan gamanaa gamanaa. Hin harkifame kan dhaqee hafes jira bara. Kan dhaqee hafes jira. Ganda keeti iyyuu kan dhufe kan lafanitti dhalatte waladda isaan Oromoo iyyuu miti kan jedhu iyyuu dhaqee aktivistii ta'e irra chitti keessatti si biraati ganduma keeti iyyuu. Qeedii fi warra wajjin tureenii dallaarra taa'an jechuudha kan dandeessu. Akka dallaarra teenyeen beennu dhugaa akkuma beennutti akkuma natti mul'atetti dubbataadha turre jechuudha. Ammas waa'ee kaasee hin gargaartanii isa jette. Hin gargaartanii qabsoo bilisummaa Oromoo hin gargaartanii. Karaa nuti gargaaru akka public intellectual jennee akka of ilaallutti karaa nuti itti gargaaru haqa Oromoo sana dubbanna. Oromoon ganama ganamtee kan inni manaa bahe hiree ofii ofiin murteeffachuudhaaf ganama kanaaf manaa bahe ammas kanuma ta'uudha jenneeti dubbataa jirra. Kanumadhaa jennee akka itti barreessaa jirra. Lafa barbaachisetti siin jechuu kooti. Waan irraa ce'een hin qabnu hiree ofii ofiin murteeffachuun ganama qabsoon Oromoo gaafa eegalte ganama ganamtee gaafa eegalte kan jalqabe ammayyuu bakka hin geenye irraayyuu ce'enneeti keessaa baasneeti dubbataa jirra jechuudha. Kanaaf hin gargaartan karaa jedhamu waan itti dubbattu jira. Waan itti dubbannes jira. Bila akkasitti sittan gargaara jedhee asirratti siin tarreessu. Garuu uummata Oromootti waan hin himu barbaadu. Waan ani hojjetu. Hundumti isaa televizyiinii irra hin jiru. Karaan itti gargaaru hundumti isaa televizyiinii irra hin jiru. Hundumti isaas hin himamu. Sirba sirbitettee sila waa tokko kaaftee dubbattee taalii birraa akka sirbe maaltu addaan baasee sana. Ammoo sirbi kan biraanis jira waa'ee kanarratti. Waa hallee nyaatan malee waa halleen dubbatanii jedheera miti. Kanaaf namoonni kun TV dhumarra jiru. Achumti ga TV irratti na agarte waan hojjetu hundumtu TV irra hin jiru. Kanaaf yoo hin gargaaruudhaaf ta'e himaan oolu barani. Maaliif akkati na galateeffattuuf yookiis akkati na dinqisiifattuun ol jedhamichi. Homaas barbaadu karaa sana. Kanaaf gargaaraa dhuma jirra. Waan Oromoon lafa keewwate ganama sana akka inni milkaa'utti gargaaraa dhuma jirra. Inni sadaffaa naaf keessatti qabxii goote kaafate waa'ee Oromiyaa Difeens Foors jedhameedha. Kan dubbate nama tokko yoo ta'ee jiru waa'ee lafoo ta'ee yeroo jiru waan sa'atii tokko keessa waa'ee waraana bilisummaa Oromoo waan dubbate keessaatii fi waa tokko harkisanii baasan akkas jedhee jedhame. Waa'ee maqaa jijjiiruu namoonni bahanii maqaa jijjiirame jedhani. Maqaa jijjiiruu miti dubbiinsaa eenyuu ibsa kennee rarrabee. Ammas waan amma nuti itti deemaa jirru. Qabsoon amma nuti qabaa jirru akka uummata tokkootti qabsoo nuti qabaa jirru Oromiyaa dhuunfanne malee lafa isaas dhuunfanne nama isaas tikfachuudhaaf yoo hin dandeenyu taane ammas injifannoo irra geenye qarqara injifannoo geenye ammas nurraati fudhatama. Dogoggorri kanaan duras godhamaa ture kanadha. Sababa kanaafi jalqaba Oromiyaa dhuunfachuu irra qaba lafa isaa. Lafti hin jiru taanaan
namas tiksu ada ni dendesu injuvanos tikpatun dendesu fiasas dendesu dendesu gafi umman oromo kakal sana dendesu dendesu undun tu kan ini rai egalu oromia umfat tekabatte tikpatun dende urati hai akan acirati ka adupi ini simbo waboni warana bila semua oromo hatu male abah bila semua oromo abah abah tekabatte kan ini alat liti Amba garu gara fun rati garu gafo oromia umfatu raya itisa oromia ta utu irrejira defense force ta utu irrejira akasiti ilala mutu irrejira maka jijiru tun ta in ilal chanu tik abu tu jijira mutu irrejira ilal chanu tik abnu akka warana parti ta koti tun ta in kan amma ummata oromo rati iti fachisa jiru humni gara baran hinjiru kan oromo tiksa jiru humni gara baran hinjiru Amma jalkabe ummanni oromo warana bila semua oromo kan akkatan mit ilalo nirejiru oromia defense force te raya itsadiya oromia ka utu irejira akkatit ilalo utu irejira aje mal badina le ka kono mar bi jada di oromia e gutu irejira defense force oromia ta utu irejira motumma oromia ga ka dabbe raci ti sa te oromia defense force ta utu irejira je ani dubbechun Irga yomi titi wana kasih wan gudda hawun, wan bareda hawun, wan berbaiki suhawun, irga yomi titi kan ini rakko de. Warna kecil rete bahani lah kan ada gepar tu apa tau. Warna kiri rete bahani, mak aji jere, mak aji jiru ni dendamu. Korat sabar kan jiru dendau kan jadi ni dubi kesa kahar kisani, wadah kesa kahar kisani, imma mata sani titi dia majra ni. Akka an mari bekuti. Adi beli semua orang mau, orang ni beli semua orang mau official karate Wah jinun jinun nak kerja, anak tu je ni. Hanya tu rey ada berbeza semua orang mahu tu, hari orang kamu je. Amal mu makan yang jinjir, mereka apa je? Walau orang ada berbeza semua orang mahu kerja jinjir, ada kerja tu sahaja. Kau jitu rey, nak kerja ni? Kan amal makan mahu jinjiru, korang sabar dia kan? Akamit, macam teknikal ika apa jelas? Akamit tim tak udah dah. Ergi hari orang kamu tu, dia makan jinjiru kerana dia tidak mahu kerja. Kau ni jati nasi ni, tu injer. Jati nara cikak. Umman ni orang mahu kerja, nak beku terajar. Waran ni bila semua orang kan dua beti aje, kalau hundun tu makamai kekabate, makad dedaba aje, waran apa sih asa orang mahu dikaji, baik itu juga ber. Ini kan dijarah aje, akhirnya ti bil segenasi aje mungkin, akhirnya cipta gal, bil segenasi cipta gal, akhirnya as waran orang mahu dikaji ni lola aje. Waran kan hasil je ada, wah ini kan, kan hasil. Bicanya oke, to kikin kan gara-gara jual warana beli semua orang mau ti. Ia ti umman orang mau dirmat jual lagi lah. Atka warana parti to ko osohin tane. Ummat orang mau ti hi gacan kan to. Ia wan tay mak ari sayu ilal cis sayu atka seti pura semua jual lagi lah. Orang mana peti lalu jual lagi lah. Anum tunan je akan. Anum tunan je anunan tun sakan. Ilalamun sa atka tane ti ilalamun jual Warana awam itu pelajaran tuntain warana ummat itu cari. Mahalikan kan aja. Warana amma dia majur. Warana ummat itu cari yote emal. Warana ummat itu cari yote emal. Injuh cuci lagi dengan dam. Mahalikan aja. Tegrai tuan teh lala. Warana TPL lah sini tekan gol. Warana CDF sana tu. Warana ummat agot. Warana ummat agot. Warana ummat agot itu ti. Ummat itu tiada itu injifat. Karena umman orangmu, warana beli semua orangmu kan hamat cuta kabah. Akadan itu ilalamu nerjiru, akka oromia defense force, akka raya itisa oromia tak utur nerjiru. Nafasas kabah tena nafasas kan onchu kan tiksu, injifan nafasas kan tiksu jecun, wan sirri, wan tak utur nerjiru ilal cikanya jijiramu wan nerjiru. Hai, dua kali tu mah profesor skill, agak aku masalah je dia roke sambai je senarai kawat cumbar baru. Gingil cagar aku lalu ratus jauh berbaca sahaja, isenan ini sah, jadi mana yang na aktivis tu teh berasi aktivis tim itu naji teh tulle. Hai, orang ni berani sih ujar tani, ini suna iyalah, neberati, abtamu lama berati, gingil cagar berati, ak hai orang moto kote, kawajah fulfina kudan isenifkan. Namni hai usan kawajan ne, namni hai usan tifan ne, nama dukhana kesi jirula. Siasat ni kesan, ilal si kesan, wan berbaik ya tau. Khabarjalan ni sendiri khabar garu. Akak ilmu orang moto kote, akak ayu orang moto kote. Baik ini sendiri khabar jam. Mewanti hafe, wan profesor skill gabisa
Oromoon baruu qabdi waan jettan wanti hafe gaaffii koorraan ala wanti ta'e itti na dabalaati sagantaa guyyaa har'aas murratti murra. Waan hafe hin jiru gingilchaa kee garuu kuni waan itti tolfatteef kan biraadha. Haasaa nama asii gamanaati fuutee abbaan isaa deebisu lafa hin jirretti gingilchuudhaaf itti tolfatte gingilchaa kee kan. Garuu akkuma jirutti namichumti dhiyaate gaafate gingilchitu suni akkamsii ta'ee kan jedhu gaaffiidhuma si gaafsi gingilchaan kee hojjeteera jechuu maal hin jedhu. Kabajaadhuma dhuftanii sitti na wajjin haasa'uu keessanii fi gingilchaa koo caalaa immoo sanan gammade. Akka kabajaan alaattanii asitti argamtan waaqayyoon kabajaa isiniif kennuun jedha. Isin gingilchuufan dhiyaatteen ofii kootiinan gingilfame na hollachiistan. Gara fuula duraatti garuu muuxannoo irratti fudhadheen dhiyaadda. Kanumaan irraa hawwadha. Daawwattoota keenya isaa gammaanoo wajjin turte inni daawwattan galata guddaa qabdu. Piroofeesar Ulfaadhaa. Galatoomas illee itti jabaadha. Ayyee.